Masarat walumaa galattuu boolla qotattee haatee seentu ilmoo sanis bakka bachiifte bakka geessite himsiisuufiin taa'a. Kana quba qabaadhaa isni rabbiitiin inshaallah karaarraan deemaa jira gaa amma bakka sani dhiyaadhe. Abdiis wanni ajjeesuufis hin jirtu gadiin dhiisa gadhiisuuf. Amma achi ga'eetu jira ijoollee abdii gaa faa haakima geessite san hunda egaa inshaallah isin rabbiitiin tarii yoo dhufanii jiraatan egaa mee waan irra ga'e isin ilaala. Kasanirra hafte ani Masarat numaan hin dhiifne isinis qotattee boolla haa seentu. مشكلة كبيرة، مشكلة كبيرة هذا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن Amma mucaa bakka jiru duraa si bachiifte wanti isin godhaa jirtu waa hedduudha. Ani wal beenyee miika kana godhu isinis na bitteetii miti. An nama namaa bitamullee miti. Nama bitamtullee miti jechuudha. Nama namni bitee dhala ofiitiin galaafatuu miti jechuu barbaadeeti. Kana naa hubadha. Amma naaf isiillee walii teenyee jirra. Mucaas bakka keessa numa gaafanna. Waa hedduutu jira. Amma karaarraan deemu jira. Waan kaan bal'inaan egaa isinii ibsa. Karaarrallee deemutti hin jira. Kana naa hubadhaa isiniin jechuu barbaade waan jira walumaan ilaallaa halakkanii laftiin deemaa jiru kuni amma bakka saniin ga'uudha deemutti jira jechuudha. Inshaallah numaan gaha. Mucayyoon akkuma isin hin jenne falfaltuudha. Falfaltuu yeroo jennu gaa nama ibsaas asii baasee waa meeqa dalagaa ture ammaas dalagaatuma jiru jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن ونقدم أحلى تهنئة لشفقة. شفقة، تعال. شفقة ثاني. وها هذا شفقة ثاني. هذا. شفقة. شنفقة شنفقة. شنبقة شنبقة. شنفقة. شنبقة شنبقة ما مش شنبقة. هذا مشكلة كبيرة، مشكلة كبيرة وضع. Namuu akka biifaatti haalli isaati sadda. Qorachuun jabeenya gaariidhaa fi badaa. Ilkeenni qofla wajjiniin eelaalu alaa fi garaa haala amala ijeen mijiiru maaliin baraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota hordoftoota keenya shama akkam jirtan? Egaa bakkuma jirtan nageenyi rabbi guddaa isin bira haa jiraatu jecha amma bakka itti deemuu jiru sanis gaheetiin jira. Inshaallah isin rabbiitiin waan isin jechuu barbaadu waa hedduutu jira. Maal jechuu barbaadeeti? Namoonni hedduun na qeeqaa jirtanii akka na qeeqaa jirtan anis abdiin qaba. Egaa namoonni hedduun akka na qeeqaa jirtan sirriittiin dhibbaa dhibbatti hubadha. Waan na qeeqtaniifis ni beekaa jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti? Inshaallah isin rabbiitiin dhugaadha. Mucayyoon akkuma isin hin jenne falfaltuudha. Falfaltuu yeroo jennu gaa nama ibsaas asii baasee waa meeqa dalagaa ture ammaas dalagaatuma jiru jechuudha. Nama ibsaas asii baasee ammaas mucaas fuudhee waa meeqa dalagaa jiru ani osoo deemtuu natti dhufte duraan wal hin beenye. Osoo wal beenye sirriidha garuu waluu hin beenye. Waan wal hin beenye immoo waa hunduma taanee jira. Isii waliinis wal dhabne waliis lolle haala hin taane hunda amma mucaa bakka jiru duraa si bachiifte wanti isiin godhaa jirtu waa hedduudha. Ani wal beenyee miika kana godhu isiinis na bitteetii miti. An nama namaa bitamullee miti. Nama bitamtullee miti jechuudha. Nama namni bitee dhala ofiitiin galaafatuu miti jechuu barbaadeeti. Kana naa hubadha. Amma naaf isiillee walii teenyee jirra. Mucaas bakka keessa numa gaafanna. Waa hedduutu jira. Amma karaarraan deemu jira. Waan kaan bal'inaan egaa isinii ibsa. Karaarrallee deemutti hin jira. Kana naa hubadhaa isiniin jechuu barbaade waan jira walumaan ilaallaa halakkanii laftiin deemaa jiru kuni amma bakka saniin ga'uudha deemutti jira jechuudha. Inshaallah numaan gaha. Amma akkasii imalarra hin jira. Imalarra gaa deemutti hin jira. Bakka san ga'uudhaaf inshaallah isin rabbiitiin waan jiru hunda kanuma waliin hubannu ta'a jechuudha. Rabbi haa tolchu. Egaa mucaas kara keessees waan nan sila ta'uu qabu hunda abdiis wanni ajjeesuufis hin jirtu gadiin dhiisa. Gadhiisuuf waa hunda hubannee jirraa jechuu barbaadeeti inshaallah rabbi haa tolchu hundumaa uwiti. Haalli jiru hundi dhugaa ulfaataadha. Michoon akkuma isin hin jenne falfaltuudha. Falfaltuu immoo namaaf irraa dhorkaa jechuudha. Namaatu irraa dhorkaa ani immoo achittiin deemaa warri hubannoo malee waan feetan jettanillee ni waanuma saba keessaniif laalattaniif waa hedduu jechaa jirtanii ani kana sirrittiin hubadhaa kasanirraa hafte immoo waan ta'aa jiru kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Isinis yoo nama taate egaa amma walitti baanee jirra isin nan beektu anis isin beeku amma walitti dhufnee jirra ilmoo xiqqoo sanis bakka isin geessite gaafachuuf ta'a. Kasan irraa hafe abdiis isiin itti na bittee osoo hin taane ani wanni kun eessarraa ta'e maaliif ta'e kan jiru fi haqabee sallee bilbilee irraa dhaabbadhu yeroon jiru san waan isin hubachuu qabdan keessaa ani wanni irraa dhaabbadhu jedheen abdii akka inni yeroo san waan san irraa dhaabbatee jechuuf itti yaamee waan kun waan irraa ta'e irraa hubadhee gama silaa qaama rakkoo tana hunda fidetti deemuudhaaf wanni isaan jedhee jechuudha. Kanaafuu abdiin gaa nan hubanne akka birootti fudhatee gama biroo gara adamsutti naan deemnaani haala san keessa waliin bu'e malee isii itti bitee isiinis yeroo sanitti gama kana dhuftee jirti. Garuu haa dhuftu malee haalota rakkoo ta'e kanarraa jechuudha wanti namni wal lolee fi namni wal tuqee wal hin faarsu wanti isaan haasan hunduu garagara addaan baafachuuf ammoo hunduma bakka takkatti harkachuun qaba jee yeroo yaadilleen qaba yeroon sanillee tattaafadheen qaba haalli isii naa mijaahee kana hunda godhuu hin dandeenye amma hundumaafuu rabbi haa tolchu kanarra waliin jirraa inshaallah isiis dhiisuun taa'uu kana quba qabaadhaan isin jechuu barbaada. Gabaasarraa fi bakka deemu sanirraa inshaallah waan jiru walumaan ilaallaa sardaminaadha du'a ifaan haa godhaadhaan siin. Amma achi ga'eetu jira ijoollee abdii gaa faa haakima geessite san hunda egaa inshaallah isin rabbiitiin tarii yoo dhufanii jiraatan egaa mee waan irra ga'e isin ilaala. Kasanirra hafte ani masarat numaan hin dhiifne isinis qotattee boolla haa seentu qotattee boolla haa seentu hin jedha. Akkasi karaan qaxxaamuraa jira. Inshaallah walii katteenye anaa fi isiidha. Narra jabaannaanis isiidha. Irra jabaannaanis ana. Masarat walumaa galattuu boolla qotattee haa seentu. Ilmoo sanis bakka bachiifte bakka geessite himsiisuufiin taa'a. Kana quba qabaadhaa isni rabbiitiin inshaallah. Karaarraan deemaa jira gaa amma bakka sani dhiyaadhe isallee rabbi haa fayyisuu akkasi. Isallee rabbi haa fayyisuu warra nagaan gartee wal harku rabbi nu haa godhu inshaallah isni rabbiitiin. Baarakillee kaa nagaan maatii isaatti galuu ta'u rabbi haa godhu. Isii immoo hin dhiisu ani. Tana jala mureetiin ja'a inshaallah isin rabbiitiin amma ijoollee sanirraa waa hubadhaa kanuma wanni jiru. Inni baay'een jiru kana. Arkee humaa ariiriin arkee humaa ilmi namaa yooma duree amanamaa.